callee kan garafamaa jiru koo haadha koof abbaa kooti bara. Haadha dhiisee godaanaa jiru koo lubbuu isaa baafachuuf jira. Akkasuma kan ajjeefames koo yakka guddaa yookiin nama ajjeessee kan akka malee jechuudha. Ta'aa jiru koo dhala namaati bara. Nama rakkina meeqaan guddateedha bara. Kanarra immoo waanuma xiqqeeshuutti jechuudha. Rasaasni affeele. Harranaaf simara ga'ee maaf salphate dhugaani. Harranaaf simara ga'ee maaf gateeyame dhugaani. Harranaaf simara ga'ee maaf salphate dhugaani. Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'eetu akkam jirtu hordoftoonni Saaroon Entertainment biyya keessaa fi biyya alaanis nagaa galata waaqayyoo. Hindubbadhu jedheen ture jechuudha. Hindubbadhu jedheen keessatti tu mana dhiiguu tu mana dhukkubuun dhiise jechuudha. Garuu na teessuu hin dandeenye jechuudha. Yookiin na calleessuu hin dandeenye. Ammas egaa gara siyaasaatti nama harkisaa isin silaa namni garatti dubbii dubbatu hin qabu garatti waa tokko jedhu afuura waa tokko hin qabu jechuudha. Warri sammuu muburree jechuudha. Ani siyaasa keessaa hin qabu jechuudha. Garuu dhala namaa dhiigni isaa dhangala'utu nan callisiisu jechuudha. Sababni isaayyuu keessattuu dhiigni dhala Oromoo jechuudha biyya keenya keessatti yeroo akkatti gadi jigee dhangala'u jechuudha. Abbaan humnaa abbaan qabeenya qabu abbaan rasaasa qabu ilma hiyyeessa mana keessaa gadi baasee yeroo bakkeetti diriirsu jechuudha. Hin dhalanne akka namaatti isaan nama miti. Meenaa deebisa keessattu jechuudha. Uummanni wallaggaa jechuudha intala gandaa jedha sammuun keessa waan barbaade jechuu danda'a argineerra jechuudha. Gaafa ganda keessanii qofaa kan maraattan asirratti na qabaa na gadhiisaa kan jettan gaafa rakkoo keessanii qofa as baatanii kan iyyitan jechuudha. Baay'ee keessan argineerra garuu jechuudha gaafa uummanni wallaggaa dhumu jechuudha. Yeroo beelaas ta'e yeroo hongee yeroo rasaasni isaan fixus ta'e yeroo abiddaan gubatanis hundumti keessan harka maratee teessu gaafa rakkoo keessanii garuu as baatanii itti hiitu. Uummanni wallaggaa garuu kaleessa jechuudha. Kaleessa eengadda jechuudha ofirraa fi ormaa garuu maaliif rasaasni itti baay'ata? Maaliif maatii keenya irratti ajjechaan baay'ata? Mirga jiraachuu maaliif dhaban? Nama miti isaan. Ani kan jedhu jechuudha nama miti nama guutan hin dhalanne biyya qabu silaa iddoo itti uumamu ganama waaqayyoo isaan uumedha jechuudha. Jaallatanii miti barmaatiin kee ani koogi jaalladhee miti kana wallagga keessatti uumame akkasumallee uummanni dhumaa jirus jaallatee miti bara. Waaqumatu ganamatti keessa kaa'e maaliif rasaasni itti deddeebi'a maaliif akka kana ari'atamni maaliif garaffiin maaliif sanyii duugan sanyii itti deddeebi'a. Garuu cirrachaan maaraa fixuu hin danda'ani. Deebii kooti jechuudha. Uummanni kaleessa dheengadhi iyyuu asirraa ba'ee jechuudha. Gaafa gandasaa gaafa gootasaa kan wacee iyyee maraatu jechuudha. Gaafa namasaa gaafa rakkina biyyasaa kan iyyee maraatu maaliif callise namni guyyaa afur oole jechuudha. Amma kan dugugan sanyii raawwatamaa jiru jechuudha. Kan qabatu qabatee kan isuma dhiisee lubbuu isaa baafachuudhaaf uummanni jechuudha qeesaa manasaa horiisaa qabeenyisaa dhiisee godaanaa jira jechuudha. Yeroo faannoo dhaqee qeetti akkas godhu mootummaan maal eegaa? Warri siyaasa kana gaggeessina jettan eessa jirtu? Maal hojjettu mee hojiin keessan? Moo akkasumatti biyya ijaarra jettu uummannoo lafarraa dhume? Uummannoo godaanaa jira? Uummannoo du'aa jira? Ajjeefamaa jiru? Bineensa caakkaa jinii biyyattii ijaaruudhaaf jirtu? Ani kan jedhu addunyaa kana namni umurii dheeraa jiraate jechuudha. Akka macaafni qulqulluu jedhuttis sanaa olis jiraatee kan hin jirre addunyaa kana kan hin jirre Matusaalaadha. Matusaalaan waggaa 126 yoo inni waggaa baadhi akkas jiraatee darbe. Nuti garuu waggaa 26 jiraachaa hin jirru. Waggaa 196 waggaa 30 jiraachaa hin jirru uummanni jechuudha.
jechuunis ta'e dargaggeessa ajjeefamaa jira. Boriftaano gaafa uummanni sun lafarraa godaanee dhume, gaafa uummanni sun jechuudha ajjeefamee xaragamee dhume, warroonni irra qabsaa'ota nuti jetta jechuudha. Akkamitti qabsaa'aa xuxachuu dandeessa? Mirgaan qaba barmaatii kootu dhuguugamaa jira bara. Haadha qaba abbaa kootu garafamaa jira bara. Kan ajjeefamaa jiru koo bineensa yookiis immoo bosonuu caakkaa miti bara. Dhala namaati bara. Nama akka kootti gadameessa keessatti uumamedha bara. Akkamittiin callisa? Akkuma amantaa akkamittuu jechuudha miti callisi kan jedhu hin jiru. Argineerra gaggeessota jechuudha. Kitaaba qulqulluu keessatti argineerra. Akka amantaattis argineerra jechuudha. Akkuma amantaa garaa garaatti dubbisaa warra gaggeessaa. Dhibba jahaaf jaatamii ja'a taate yookiis immoo siyaasa keessa baddinaan jedha. Waan barbaaddan jedha jechuudha. Museen ikkoo mana intala mootii jiraachuu yookiin intala fariyoon jiraachuu jibbeechuu ikkoo saba isaa wajjin jiraate bara. Garbummaa jala jechuudha. Har'allee kan garafamaa jiru koo haadha qofa abbaa kooti bara. Haadha keef abbaa keef hin dubbatiin kan jedhu yoo jiraate rakkoon qabu natti murteessa. Yeroo baay'ee waan sirna qeeqxanii kan jedhamu miti. Garuu waan keessi koo dhiigee na dhukkubsatu, waan keessi koo itti na boo'u jechuudha. Dhiigni namaa maaliif dhangala'aa? Maaliif dhangala'aa? Dhiigni koo akka dhangala'uuf ani hin uumamne bara. Kaayyoo fi karoora waaqayyootiin addunyaa kanarra dhufe bara. Malee dhiiga koo akkatti dhangalaaftu miti. Gaafa guyyaan koo ga'e waaqayyoo akkatti addunyaa kanarra na fudhatu malee akkatti namni biraan hu'ee lubbuu koo na keessaa baasuuf, akkatti namni biraan na ajjeesuuf, akkatti namni biraan maaf jiraatta naan jedhu, ka'i maatii kee, ka'i qabeenya kee, waan hojjetatte dhiisi deemi naan jedhu kan addunyaa kanarratti hin uumamne bara. Keessuma baanee immoo kan ammaa kun immoo keessa ba'e bara. Hinuma obsina gaafa hundumaa sanyii guggan sanyii itti baay'ataa jira, itti heddummataa jira. Mee warroonni qabsaa'onni jettanis, warri aarsaa kaffalaa turtanis har'a calliftanii teessan. Namni as ba'ee dubbatu hin jiru. Namni waa tokko jedhu hin jiru. Maaliif yeroo namni lubbuun jiru waliif hirmaattan? Yeroo mataan kee qossa'amuu jalqabu yookiin gammata bahuusii jalqabu maaliif qorichatti hin barbaaddu? Gaafa sabni kee karaa tokkoon miidhamuu jalqabus maaliif daftee furmaatatti hin barbaaddan? Moggaa sanyii dhaggeeffamaa jira. Inni kaleessa achii jalqabee borimmoo akka mataa isii yaabu hin dagatiina jechuudha. Har'a warra suuqa teessanii, har'a yoo warroonni jechuudha ofii keessan haala mijeeffattanii uummata achii immoo zim jettee hin aaltan guyyaa tokko garuu waan isin irra ga'uuf hin beektan jechuudha. Guyyaan har'aaf borimmoo tokko miti. Kan qeesaa dhiisee godaanaa jiru kun lubbuu isaa baafachuu fida. Akkasuma kan ajjeefames ikkoo yakka guddaa yookiin nama ajjeesee miti bara. Biyya isaarratti, qeesaarratti, maatii isaarratti addunyaa baqixee badduuf jecha lubbuu namaa galaafataa jechuudha. Miidiyaa xiqqoos qabaadhus, guddaa qabaadhus, ati uummata keef, saba keessa dhaatteef, haadha keef, abbaa keef hin dubbattu yoo ta'e bor gaafa si hudhani si qaban immoo namni si dubbatu hin jiru jechuudha. Maaliif callifame? Anaaf gaaffiidha jechuudha. Warroonni gurguddoota, hordoftoota hedduu qaban hedduun isaanii suuraa bishirriqiin irratti gadi kolfaa gadi gadhiisu qaba. Akkasumas immoo qoosaa fi xaba isaanii waan barbaadan gadi nutti baxabatu. Kan uummata keef, kan quuqamni sabni keessa hin jirre, kan dhala namaa fi yuwati quuqama hin qabne nama jedhamuu hin dandeessu bara. Nama dabara kan sirra dhiyeenya isaa dhangala'aa jiru. Kan akka malee dhangala'ee, kan akka malee jechuudha ta'aa jiru koo dhala namaati bara. Nama rakkina meeqaan guddate dabara. Kanarra immoo waanuma xiqqeeshuutti jechuudha. Rasaasni affeelee du'a waamee qabadu umurii malee kan jedhu. Karoora osoo galmaan hin ga'in karaatti kan hafu. Osoo qalbii isaan jijjiirratee kan addunyaa karaa du'a waamee kan du'aa jiru koo dhala namaati bara. Obboleessa keeti, obboleettii keeti bara. Maaliif sagalee ta'uun, maaliif quuqamuun,
maalif iyyuun si dadhabsiise? Maalif illee zumman sitti dhaga'ame? Moo ganda kee waan hin taaneef? Moo abbaa kee haadha kee waan hin taaneef? Akkas jechuu dandeessa. Wanti har'a abiddi ollaa kee qabatee bor akkasitti kun dagate. Yoo ganda kee ta'uu baate iyyuu nama barra. Nama akka kootti uumame dhabar, nama akka kootti harkaa miila qabu dhabar, nama akka kootti yaaduu danda'u dhabar, nama akka kootti uumame dhabar, nama akka kootti hajiraatuuf uumame dhabar. Har'a garuu yeroo akkatti dirgii dirfamu, har'a garuu yeroo akkatti dhiitamu jechuudha.